boolee Itoophiyaa keessatti nama baay'inni 60 ol ta'u mootummaan Itoophiyaa viizaa sanaan akka biyya keessaa hin baanee fi dhibbaan dhibbatti dhorkee jira jechuudha. Kan gurra qabu haa dhaga'u, kan ija qabu haa argu jedhani Oromoon. Inna yeroo ammaa kana haalli yeroo ammaa irra jiru jechuudha. Dubaay jechuudha yeroo darbe akka dhiirotaaf baname hundi keenya quba qabna. Dhiironni hedduunis immoo biyya isaanii gadhiisanii yaa'u irraa kan ka'e biyya keessatti ilmaan dhiiraa kan jedhame hafaa akka hin jirree fi biyya keessa ijoolleen dhiiraa jechuudha obboleewwan shamarraa firas haa ta'u namoota yaa ta'u biyyoota arabaa irraa kan qabanii maallaqa naa kenni biyya arabaa Dubaay deemee si deebisa jechuudhaan baay'ee kan cinqaa jiran yoo ta'u haala yeroo ammaa garuu biyyi Dubaay dhiirotaaf akka cufame odeeffannoon nu bira ga'ee jira jechuudha. Wantoonni kun guyyaa 3 dura kan odeeffamaa jiru. Ani immoo hanga dhugaasaa barutti viidiyoo isaa hin hojjenne. Haa ta'u yeroo ammaa dhugaa ta'uusaa irra dhaabbadhee baree jira jechuudha. Guutumaan guututti Dubaay ijoollee dhiiratiif cufamee jira. Dallaalonni sobanii deemuun ni danda'ama kan jedhan naannoo keessattis ni jiru. Waan kanas immoo bilbilaan ani biyyatti dawwalee odeeffannoo kana ergan argadheen boodammoo dallaalonni biyya keessaa immoo ni sobuu hin cufamne deemuu ni dandeessu jedhanii karaalee maallaqa nyaatanii barbaaddachaa jiru jechuudha. Biyya arabaa Dubaay ijoollee dhiiratiif deemuuf immoo maallaqa xiqqaa miti kan isaan barbaachisu. Yoo xiqqaate dallaalaa qofa kan kaffalamu qarshii 400 ol hanga 500ti. Kana jechuun immoo achii ka'umsa malee porosoosii ittiin xumurachuu miti. Porosoosiin paaspoortiin dabalatee meedikaalan dabalatee tiraanspoortii makiinaa waa hundaan dabalatee gaafa dhufan namni harka duwwaa hin dhufu waan ta'eef shaanxaa san uffata achi keessa godhatanii waan tokko fudhatanii dhufuun dabalatee yoo xiqqaate 600 hanga 700 ni deema jechuudha ijoolleen dhiiraa Dubaay keessa seenuufi jechuudha. Isa kana kan siniin jedhu baay'een isaanii kan bajaajii qabu bajaajii ofii gurguratee kan suuqii qabu suuqii isaa gurguratee kan immoo wantoota garaagaraa qabu waanuma isaan qabu san gurguratee biyyaa ba'a. Gaafa biyyaa ba'u kan immoo waanuma gaarii biyyoota arabaa keessatti faafrikaan maallaqaa yookaan faafrikaan birrii akka jiru faafrikaa birrii san keessa akka hojjetan yookaan birriin immoo boolla wayii keessa akka ol guurramee gara biyya Itoophiyaatti ergamu itti fakkaate kan yaadanii biyya sanirra ba'an ni jiru. Gaafa as garuu jireenyi faallaa itti dhufte nyaanni garaatti nyaatanu kobozii taatee qixxaa taatee isheen immoo waxii kan hin qabne jimnaa minaamina irra dibatanii xiqqoo yoo turan ruuzii akka shimmootitti affeellatanii galgala ganama nyaachuun kanaayyuu dhabanii kan hedduun agabuu bulan baay'ee isaaniitu akka jiru odeeffannoon garaagaraa darbaa akka jiruu fi ijoolleen hedduu miidiyaa kanarra ba'anii akka bu'aa jiran mootummaan guutumaan guututti odeeffannoo kana erga bareen boodatti dhiirri biyya arabaa deemee kan hojjetu obsa akka shamarranii akka hin qabne baay'een isaanii akka boo yeroo argutti hojiileen biyyoota arabaa keessa jiran immoo biyya keenya keessas hin jiru kan akka gimbii ganabba'uu makiinaa dhiquu fi wantoota garaagaraa qoshashaa karaarraa xaraguu kun immoo biyya kana keessa iyyuu ni jira. Hojii tuffachuudhaan ijoolleen biyya kiyya keessa yaa'anii dhumachaa jiru kan jedhu mootummaa yeroo ammaa kana immoo ijasaa ijoollee biyya arabaa irra godhatee jira. Guutumaan guututti baay'een keessan ni beektu waan ta'eef akkuma jiru mootummaan karuma boolee ilaaluu eegalee jira. Biyyootuma arabaa tokkornati isaa biyyootuma arabaa hilliinaa isaa garma biyya arabaatti deebisee jira dhugaa dubbachuudha mootummaa yeroo ammaa kana. Ijoolleen dhiiraa dhufuun isaanii immoo ijoollee akkamiitu dhufa kan jedhu mootummaan seera haarawaa baasee jira. Seera kanarratti immoo fayyadamuun isin barbaachisa malee zim jettanii dallaalan dhuftanii maallaqa keessan gadi naquu irra mootummaan seera akkamii baasee nama akkamiitu biyyoota arabaa dhufuu danda'a kan jedhan viidiyoo kanaan xumuraatti dhaggeeffadhaa. Asuma keessaa argattu zim jettanii maallaqa keessan dallaalatti gadi naqxanii erga nyaatamtaniin boodatti gadi baatanii maallaqa 400,500 nyaatee boolee keessaa hin deebi'e jettanii boo'uun duratti biyyoota arabaa dhiiraaf deemuun hin danda'ama karaa kamiin deemuu danda'ama kan jedhu viidiyoo kana ka obboleewwan keessanii sheer godhaa irraa fayyadamuu danda'u waan ta'eef obboloota koo'i ijoolleen ammallee poroosesii jammartanii jirtan viizaan jammartasu yaa gubatu paaspoortii keessan harkatti deeffadhaati dallaalota qabsiistanii isa san deeffadhaa qaxxituma
imbaasii deemtanii imbaasii waan siniin jedhu karaa mootummaatiin waan fidaa siniin jedhuu fi waan inni barbaadu kan wantoota garaagaraa kan biyyoota arabaa deemuu siin barbaachisu yeroo amma Duubaay nama 3,000 ni barbaaddi nama akkamii barbaaddi kan jedhu immoo asuma keessa argattu jechuudha. Inna irra isa tokkoffaa irratti biyyoota arabaa deemuu fi ati jalqaba namni biyya arabaa deemu sun reedii ta'uu qaba guutumaan guututti itti yaadee xiinxaleeti malee biyya arabaa jedhanii dhaga'aniif ol kaanii dhufuun gaafa asgaan jireenyi isaanii baay'ee akka ulfaattuu fi jireenyi ishii badii akka ta'e namni ishii adii akka ta'e hirribni ishii nuusii akka ta'e nyaanni ishii ruuzii akka ta'e galgala ganama waan garaa ofii akka hin arganne akka ta'e boqonnaa gaarii akka hin arganne fi akka barbaaddetti yoo dadhabde bayyanattee kaate hojjettu san osoo hin taane hojiin kamuu akka dirqama sitti kennamu fa'a odeeffannoo obboleewwan shamaraa yookaan fira yoo qabaatan irraa odeeffannoo guurradha. Osoo odeeffannoo kana hin beekin odeeffannoo kana hin dhagahin dhiira yaa ta'u shamara yaa ta'u biyya arabaa dhufuu fi jalqaba irratti haarawaa yoo taate odeeffannoo biyya arabaa guurradha malee as geechanii boo'uun bu'aa tokkollee hin qabu. Kan warri as jiru sinitti musan immoo dhugaadha jedhaa fudhadha. Warri asii soba sinitti himan akka waleetti nama nagaafate hundumaa dhugaan itti hima malee soba takkallee ittiin himu jechuudha. Ta'uuf ni dhufaa ta'uuf baatu ni hafa malee biyyoota arabaa barbirriin akkanatti jira. Afrikaa birrii keessan hojjechaa jira akka gizee ani jalqaba biyyaa ba'e ani waanan Afrikaa birrii keessa hojjedhu natti fakkaate malee waanan akkanatti gubadhee dafqeetoo fi dunatti hin fakkaanne jechuudha. Egaa sumarraan illee wanni sinin jechuu barbaadu warroonni biyyoota arabaa dhufuu barbaadan dhiirotaaf yeroo ammaatitti Dubaay nama 3,000 barbaaddi innillee maal yoo jettan isa tokkoffaa irratti seerri ba'e namni biyya arabaa deemuu barbaadu tokko reedii ta'ee ofitti amanummaa kan qabuu fi barnoota isaa kutaa 10 kan xumure yoo ta'u kaardii kutaa 8 harkaa qabaachuu qaba. Umuriin isaa waggaa 18 hanga 20 jidduu ol ta'uu qaba kan jedhudha. Isarratti hojii ogummaa inni qabaachuu qabu jalqaba irratti gimbeenyaa ta'uu qaba. Gimbii kan mana ganabba'u ta'uu qaba. Mahandasii ta'uu qaba jedhama. Kan itti aanu makiinaa oofuu kan danda'u jechuudha. Makiinaa shifeerii oofuu kan danda'u yoo ta'edha biyyoota arabaa kan dhufuu danda'u. Akkasumas immoo isaa wanna tokko dafee qabaatu qaruutee ta'uu qaba malee zim jedhee gaafa dhufe giraa hangabba'amu miti. Akkasumas afaan danda'uu qaba. Afaan arabaallee yoo hin dandeenye ta'e ingiliffa sirriitti danda'uu qaba. Yoo kana hin dandeenye immoo dhufuu hin danda'u waliigaltee jara wajjin qabaachuu qaba kan jedhudha. Seeronni amma ba'anii jiru. Namoonni ogummaa kanneen qabdan kana ni dubbadhe kana keessaa tokko kan qabdani haala kanaan reedii taatanii dhufuudha. Keessattuu warroonni afaan ingiliffaa hin dandeenye dhufuu hin danda'u kan jedhu mootummaan dubbatee jira. Warroonni homaan beekne asitti yaa'anii dhufanii nu rakkisaa jiru yookaan afaan hin beekanii yookaan hojii hin beekanii jechaa jiru. Ijoolleen baay'een baadiyyuma keessa dhiiruma taataniif carraa kan argattaniif dhufaa jirtu. Dhufuun immoo as ga'uun immoo isinii miidhaa ta'a. Yoo hojii hin dandeenye ta'e nyaatallee dhabdanii karaa irratti gatamtu biyyattillee isiniin galchan waan ta'eef biyyoota arabaa dhufuu bichaa miti. Maallaqni immoo jechuudha kana achi argattanii irra kam Itoophiyaa argattantu wayya. Qarshii 1000 kana sitti argattanii ishiin mummuramtee kiraa manaa situ danda'ata. Intarneeta situ danda'ata. Jarri mindaa si kaffalu malee mana jireenyaa fi intarneeta homaa isiniif hin kennanii. Kana sirriitti beeka jala muraatii beekaati koottaa isiniin jechuun affeerraa kooti. Osoo kana hin beekin biyyaa hin ba'inaadha. Biyya keessanitti hojjetadha. 1,500 erga qabaattanii biyyaa ba'uun keessan gowwummaadha jedhee yaadaan akka mataa waleetti. Biyya arabaa baaniif immoo iyyummaa namarraa baati jechuu osoo hin taane biyya ofii keessa ta'anillee waan barbaadan hojjetachuu ni danda'ama. Namoonni tokko biyyuma arabaa erga dhufte yookaan haadha manaasaa yoo ergate yookaan ofii isaatii yoo dhufe waanuma iyyummaa sun irraa baatu itti fakkaata jechuudha. Garuu gaafa asgaan qormaata hedduutu nama mudata. Adaraa keessan kanarraa of eeggannoo godhadhaa isiniin jechuun ana affeerraa kiyya waleetu kushiina madaamii keessaa akkasii wajjin haasoftu jechuudha. Mana kanammoo laayik sheer gochuudhaan viidiyoo kanammoo hanga xumuraa dhaggeeffadhaa. Obboleewwan keessanii laayik sheer gochuudhaan biraan gahaa. Obboleewwan keessan gorfadhaa. Shamarran keenya biyya arabaa jirtan biyya arabaa fidattanii obboleessaa keenya najjanuu suntaan jabaaddu biyyatti hojjetadhu. Asitti natsaannatiin hin jiru. Garbummaa kan jala jiraatu malee natsaannatii argattee jiraachuu hin dandeechu. Biyya keetitti immoo natsaannatiidhaan hojjetta waan ta'eef biyyumatti jabaadhu hojjedhu jedhaati. Obboleewwan keessan gorfadhaa malee obboleewwan keessan biyyaa baastanii hin boochisinaa. Imimmaan isaanii hin harcaasisinaa isiniin jechuun affeerraa kooti. Gaafa biyyaa baane ijoollee dhiiraa waa baay'eetu muddachaa jira. Karaa irratti hafaa jiru. Akka shamarraniitillee miti dhugaa dubbachuu fi shamarran wayya biyyoota arabaatiif jechuudha. Haa ta'u isaan mana keessa
keessa hojjennan hojiin keenyallee hin dhabamu waan sin garramu hojii dandeenyani biyyoota araba warroota dhiiratiif garuu hojiinillee dhabamuu danda'a siniin jedha. Egaa kana fakkaata viidiyoon kiyyaarraaf qabadhee dhufe yaada dabalataa qabaata saanduqa koomentii jalatti barreessaa turtii gaarii siniif haa ta'u. Baay'ee laayik sheer godhaa.